Beeta waa'ee warra woboo amma woboon akkanaa maali jettee ta Jawaarii irratti Jawaarii daboo bahee akka Jawaarin arrabsine jettullee kijiba beeta. Warra gabaan irraa bitamuu didde. Akkasuma nama yeroo kanatti namni an Jaalmarroo akkas jedhee sababa Jaalmarroo kaan Jawaarin faa Abiyyiin faa gaggalabbatee haasa'ullee hundi isaaniitu tokkummaa Oromootiif farra. Maaliifi namni tokko nama Jaalmarroo arrabsu tokko namni Jawaar hin deeggaru yookaan Abiyyi hin deeggaru sii galee calqabuma Jaalmarroo osoo hin taane ka deeggaramuu qabu kaayyoo malee Jaalmarroo miti. First of all, beekuu qabaataa. Yoo namni tokko immoo Jawaarin arrabsellee namni biraa dhufee akka Jaalmarroo arrabsu beekuu qabaata. Jarri kun hunduu Oromoo. Namni mirga Oromootiif falmaa Oromoon bilisoomuufii jedhu immoo bilisummaa irra miidiyaa irratti sadarkaa dubbiititti wal dhoorganne kana jechuudha. An akka barbaade taa'ee dubbachuudhaaf osoo nama tokko hin tuqin har'a wal dhoorganne kana gaafa aangoo qabanne akkamittiin waliif kenni namaa. Barka yaaduu qabnu. Eegalee har'umatti jechuudha. Erga kana ta'e maaliif Abiyyiin fa'aa itti duullarre? Kaleessa Abiyyiin fa'aa deeggarree har'a nuti miidiyaa irrattuuyyuu mirgi Oromoo gaafin Oromoo haa deebi'uu maal jennee wal fixaa jirraami. Warri gaafii Oromoo haa deebisan jennee achi kenne sun eega mirgi keenya nu dhoorgate. Nu asitti miidiyaa irratti wal dhoorgachaa namni aangoo of harkaa qabu sun akkamitti gaafii Oromoo deebisa wanti jedhu yoo duuba teettee ilaalte si aarsa beektaa. Garuu anamma waan haasa'e kaleef dheengadda deemaa jiru kana nama baay'ee namni an beeku beektaa irraa haasayaa bulan kaleessa mana baay'ee dhaqaa. Amma ganama kana namollocanii akkamitti suura Jaalmarroo gara galchee mucaan irraa haasaya beektaa. Amma Jaalmarroon yoo namni Jawaarin arrabse yoo namni tokko waan tokko godhe amma haga kana dhugama qabsoon Jaalmarroo kana ta'ee ati itti amantee Jaalmarroo gad deebistaa. Ani jennaan hattuu galtuu maalii wanni naan hin jedhin hin jiru ganama bakka topiciin biraa jijjiiramee namollocaa oolan beektaa. Kolfee dhoksuu gootamoo Oromiyaa biyya godhuuti moo qabsoon ati gaggeessaa jirtu qabsoo mirga Oromoo Itoophiyaa keessatti kabachisiisuti dimokiraasiitii jennaan Jawaar allamaanuu na baasaa jedheen. Irra deddeebi'ee ati ifa godhii kamiif qabsooftaa jedheen. ሰውዬ ሁለቱም ይሆነኛል አልኩ ያዋጣኛል siin jedhee barii jedheen. No, ati ifa godhi jedhee sadaffaa gaafate gaafannaan fakkeenya sitti himaa jedheen. Amma anaafati qabsoodhaaf kaanee jedheen sanuu qarshii gahaa tiraanispoortii Taltallee fi Sololoo kaasee Booranaa jechaan Finfinnee nu geessu of harkaan qabnuu jedheen. Gaafa Finfinnee geennee እዛ Finfinnee ስንደርስ ክትፎ ደግሞ ጥብsii nyaannaa jennee dhimma wal karaa na gaafachaa jirta. Jedheen beektaa Jawaar. እና viidiyoo san ganama kana Google Gmailii kiyya keessa jira download godhee kaa'ee ture እና laalee mucaa tokkotti ergee TikTok irratti post godhee ture inni achi. So wanti amma jarri kun wal mormaa jiran jechuun nama asiin waa caalee jiru Harargeedhan jechuun tarafa Sumaalee gubbaa nama achiin Wallaggaan Asoosaa jiru achi Gaambeellaa cinaa gaafa Finfinnee dhayne sanuu osoo qarshii guutuu of harkaan qabaanne ክትፎ moo ukkaamsaa nyaanna jedhanii wal mormaa jiranii beektaa jarri kun miskiina wallaahi jedhe Shee Amiin Ibroo እና laalee na ajaa'ibe sa'aatii kanatti yaadime even jechuu amma mee biyya bilbilaa gaafadha. Woboon sirri jabaatee ganda mara bakki woboon hin jirre hin jiru amma naannoo Oromiyaa keessa sii gale. Ganda kanatu woboo deeggare, ganda kanatu akkana, ganda kanatu akkasi jettee Oromoo qoqqooduun hin ta'u. Because maalifi seenaa Aanolee jechuun siidaa Aanolee san ka barreessan seenaa hayyoonni baay'een isaanii Hayilee Fidaa faanti Wallaggatti dhalatan garuu Oromoon Arsii waan foon isaanii dhiiga isaanii ta'eef jennaan yeroo sanatti nama barate seenaa Aanoleef Calanqoon jiru barreessan osoo jarri barreessanii kaa'uu baatanii eessaa argannee haasofna waan kana. Abboonni keenya akkam turanii seenaa baay'isee Oromummaa ofii baruu dhabuu isaanii hubadhe. Isinitti dheeresse garuu haasa'e mee solan atillee ati yeroo baay'ee hin lolta. Haasa'e har'a. Xiyaarko ati haasofte egaa waan haasawamuu qabu. Ani maalin yaada beekte akka Oromoo tokkotti ati mucaa Arsiidha sin beekaa. Galmaa dhugaa kan jettu kunis mucaa Arsiidha nan ishii beekaa. Oroo kanan beeku malee mucaa eessaa akka ta'e nan beeka. Garuu nuti kan nuti qabsoofnu, by the way, Kiyyaar sin hordofa yeroo baay'ee waan ati haasoftu waa'ee gandummaarra guyyaa tokko ati haasoftu si argee hin beeku. Si jajuuf otoo hin taane sirratti waa tokko argee man beeku. Garuu amma waa'ee mucaan kun arraba arrabsee Jawaariin arrabsee argite. Sagaleen natti deddeebi'aan eenyudha? Okay. Sagalee nama biraa yoo isin bira jiraate qannasaati warri silkii yoo laaltan haasa'em. Innaa argite yoo ta'e namichi kun amma Jawaariin arrabse. Kiya yenna Jawaar marfame jedhu Buraayyuu jiraadha. Buraayyuun jiraadha. Buraayyuudha halkan deemneetu Jawaar jala bulle jechuudha. Jawaar buqqisa, Jawaar tolcha, karaarraa dhagaa kaasaa, karaarraa akkas godhaa gaafa jedhu gorsa Jawaar kan nuti dhaggeeffannu. Si galee Jawaariin akka inni du'u, Jawaar akka inni waa tokko ta'u eenyutu barbaada dhugaa rabbii dubbachuuf. Ani Jawaariin marroo jedhanii ammas isaan haasa'ani kana ija tokkoon hin ilaalu. Marroon yoo du'e uummata Oromoo miidhaa, Jawaar yoo du'e irree uummata Oromoo. Si gala? Ani kiyyaraan beekamuu qabu. Ani amma Wallaggatti dhaladhe, ati Arsitti dhalatte. Jawaar haa du'u utuun jedhee ani. Jawaar haa du'u utuun jedhee uummata Wallaggaa maaltu laallatame rabbii fedhiiti. Uummata Wallaggaa homaa hin beekne, uummata Wallaggaa silkii hin fayyadamne, dirooniin halkanii guyyaa dhumaa jiru maaltu ilaallata rabbii fedhiiti. Si gala? Yoo ati marroon haa du'u jettee marroo falmite, Kiyyaarri marroon haa du'u jedhee kiyyaar mucaa Arsiiti, Arsii fixuu qabnaa, Arsiitti duuluu qabna jechuun qabaa? Jechuun qabu. Narra hin jira. Sammuu kootu yaada waan ta'eef. Ilmaan Arsii, ijoolleen Arsii nuti obbolaan. Nu keessa seenanii garuu adda nu qooduu, adda nu baasuuf, adda nu cicciruuf waan isaan hin goone tokko illee hin jiru jechuudha. So, amma mucaan kun akkas jedhe. Mucaan kun ani mucaa Jimmaati. Mucaa Jimmaati. Ani mucaa Jimmaati. Isatu Baqqalaa dhiisee, Leencoo dhiisee, Marroo dhiisee, Jawaariin ajjeese. Jawaariin ajjeesuu miti bakkatti Jawaarii kophee Jawaaritti ejjetu bira deemee ejjechuu nama hin dandeenyetu waa'ee Jawaar miidiyaa kanarraa haasonaan ibzii yaa'ee Wallagga yaabbate anta. Ande ana ila ani udaan abaawoon ga'u ban udaan marroon ta'u ani maaliif ani waa'ee marroo asirra taa'ee haasa'a malee marroon bakka nan buufanne ana. Uummanni Wallaggaa bakka nan buufanne ana. Garuu inni waan hin taane haasawamu yenna jechi hin taane darbatamu isa immoo falmuu ወይ immoo defense gochuun bakka hundiyyuu ganda ganda isaa jaallata baay'isoo namni ganda isaa jibbu hin jiru. So kanadhaan nu aarse malee nuti ani dhugaa waaqaa dubbachuuf waa'ee magandaayyuu TikTokii kana irratti hin arge. TikTokii kana Waaqayyo haa balleessu malee uummata Oromoo an adda qoqqoodee ciccire Facebookiin nagaadha bara. Facebookiin guyyaa tokko waa'ee gandummaa haasawamee hin beekamu bara. TikTokiin kun erga dhufee uummanni Oromoo nagaa dhabe dhugaa rabbii sitti. Tokkummaan Oromoo inuma babbade inuma ciccirame bakka. Kanarratti kun kan nuti haasawaa turre. Isinillee yaada keessan ibsadha. Yaa, by the way, ani yoo lafaa ol ka'ee in haasoftan, okay, haasa'e Usmaan jedhe. Ayee galatoomi, soolan galatoomi. Kuni ani gabaabuma dubbiin qaba reefu dubbanne sani keyaaro. Yoo an amma social media kanarra bahee har'a Abiyyi ajjeefamuu qaba yoo jedhe tanaaf Arsiin arrabsamuu hin qabdu. Yoo jechaan jedhe san kasi dhukkubsu taate lafaan jirutti abbaan dandeette akkam akka jettetti arraba narraa muruu dandeetta yookiin ana ajjeesuu dandeetta. Namoonni waan wayii fuudheetiin umrima isaa guutuu gosa namaatti ittiin fiigu, gandumatti ittiin fiigu, haguma sammuun isaanii agartutu hagas jedheeti ilaalaani kana. Ani Hawaasni kun tokkoo miti, hawaasni tokkummaan qabu jedhan. Oromoon tokko, hundee isaattu takka, dhiiga isaattu tokko, afaan isaattu tokko, lafa isaattu takkatti. Hawaasni kun eessaan tokkummaa dhabe? Warri tokkummaa dhabe kuni aramanema TikTok gubbaa guutte takka. Kuni warra hayyoota jedhan, hooggansa siyaasaa warra jedhan kana, harroota siyaasaa tana. Wanni Oromoo bittanneessee fixe, wanni Oromoo mataa wal jala qabachuu dhoorge, dhaaba siyaasaa namuu gandaan gadi bahee gandaan ijaaratu kana. Yoo ganda keenya keessa namni ganda Arsii wayii gabbayee ittiin dhaaba siyaasaa ijaare, isa malee ka biraa ka waan sirrii hojjetu hin jiru akkasitti amana. Ka Wallaggaallee akkasi, ka Shawaa, ka Harargee akkasi. Wanni Oromoo baasanii isinitti himu, Oromoon dhaaba tokkocha malee, dhaaba tokkocha malee Oromoon ta'u. Dhaaba tokkocha sanuu yoo akka sirna gadaatitti gadaadhaan itti kennatan hooggansa. Kanaan ala abbaan barbaade asitti dukkaana siyaasaa banatee Oromoo waliin dha'uu barama. Marzii wanni oomishee, marzii siyaasa isaa ka qoqqooddaa oomishateeti ka afaan babal'atutti kennatee naa dubbadhu, ufii inni duuba taa'aa beeki. Wanni hawaasa keenya sochii dhoorgee, galma gahuu nu dhoorgee, qabsoon uummata kanaa bara maraa deemti, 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 galma jala geetti ima nyaatamti. Eenyu kana godhaa jira hawaasa kana? Hawaasni du'a hafeeti, saamamuu hafeeti sababa qabsoo kanaatiin. Wanni galmaan qabsoo tana hin geenne warra nuti hooggansa qabsooti. By the way, namni qabsaayaa hawaasni hin filatu. Qabsaayaan ufii uf kenna. Qabsaayaan ufii uf kenna. Eenyufa warri uf kenne yoo jettee kalaaltu taate hadha ni beekta. Warri laali namni sniperii baatee bosona keessa deema, obboleessa kiyya. Gowwummaa kana geettu tana qabaate. Maaliif jette naan jedhe. Jawaar nama irra ejjatanii aangootti bahan malee nama irra ejjatanii lafa dhiitanii miti, beeki. Hawaasa Oromoo qabachuufi Jawaariin jabeeffachuu qabda. Yoo Jawaariin ati hin qabaanne, Abiyyi maalirra akka saare Lammaa gad qabachuu dadhabee, Jawaariin qabachuu dadhabeeti Oromoo abbaa funyaan isa qabate. Waan biraa takka illee hin kaasina. Oromoon funyaan isa qabate. Osoo Jawaarii, Abiyyii fi Lamma akka gaafa Minisootaa fi Ameerikaa keessa waliin argamtee sanitti akkasuma itti fufte, Marroon ofii isaatii harka ol kaasee jara sanatti dabalama. Shakkii tokko malee. Haga gaaf duraa jaarsummaan jala deeman, shira ammoo Abiyyiin keessa jiru ka jaraa nyaataa jiru sani ni argee, waan hojjetu karaa isa baasu ni qabate, karaan inni filate sun Oromoo ni baraare jara. Dhugaa yoo walii himu. Oromoo ni kabachiise, ni sodaate. Hadha Abiyyii 4 Kiiloo jiru osoo hin taane, Marroo bosona jiruu fi Amaarri kofoo fincaaya. Amaarri mana keessa fincaa'u jira. Kana eenyullee beekuu qaba. Lammata, warra asirraa TikTok kanarraa, social media kanarraa waggaa 27 illee afaan bante Jawariin arrabsite. Gaaf tokkollee kiiloo Jawarii nama gabbuuse nagarre. Waggaa 27 vaayirasiin eessaa tamsaa? Eertiraa keessaa ka tamsa'aa ture. Arrabsan. Guyyaa takka achi garagalee laalle dhagaa darbaa nuti OMN Oromiyaan ijaarraa jedheetumaani fudhateetuma deema. Ni ajjeefnaan hadhaa miti, kalee miti. Hasaasattillee dhokataniillee qaqqabataniillee ni ajjeefna jedhaman. Qaqqabataniillee ol baasaniillee jedhan, ka akka kennaa kana iyyisiisuu fi tokkummaan ol bahee waan WBO deeggaru fakkaateeti waan fedhu haqqisaa takka. Lammata, warra WBO kana gara dhahuu dadhabetu ummataan waraana kana dhayuuf, ummata waraana kana jibbisiisuuf, ummanni wallaahi beeraa dhiiraan WBO Jawaariin ni jaalata. Kana beekuu qabdan. WBO har'a bosona jirurra Jawaariin ni jaalata ummanni Oromoo, kana eenyullee hin shakku. WBOn bosona jiru sun 90% warra Jawaarii wajjin karaa cufaa ture. 90%. Ijoollee tana wannummaan jarri bosona seenteefuu harki guddaan gaafa Hacaaluun ajjeefame Jawaar hidhame. Tana eenyutu hime? Mallattoon sanii Ustaaz Kamaal Heebbooti. Ka taayilantii meeqa qabu, ka akka barbaadetti Oromiyaa keessatti akka barbaadetti beekamtii qabu sun wanni isa bosona seensise gubata Itoophiyaan Jawaariin hin kabajjine eenyuun illee hin kabajitu jedhee bosona seene. Nama dhibbaatamaan Jawaarii hidhame ol ka'ee bosona seene beekaan. Ijoollee santuuyyuu ilaalcha akkanaa qabaani gowwummaa darreen asirra jirtu laalta atalaa dhuddeetuma ol yaatee waan barbaadde haqqiftu tuni osoo dibbee nu dhoofsisuu baatte just ignore godhanii abbaan WBO deeggaraa jirtu deeggar. Kakaafaa o deeggaraartullee deeggar. Kaabiyyiin deeggartullee deeggar. Abbaan dhugaa abbaan jabaate irra aana Oromiyaa akka fedhu godha akka fedhu bulcha. Akkasi. Anna kala waan biraan jedhu har'a osoo nu yoo dhiira taane ka gadi bahee arrabni isaa Jawaar ajjeefamuu qaba jedhu san bakka inni jiru yoo beekte yoo dhiira taate isarraa arraba mura akka lamuun dubbanne allaqe. Isa mataa isaa. Ka biraati isa akka barnoota ta'u. Ila dhiirti akka isaan jirtiimi ka Jawaariin irra ajjeechaa labsu san eenyummaa isaa yoo beekte biyya ati jirtu keessa yoo jiraate arraba irraa muri akka lamuun dubbanne akkasii sun. Kanaan ala ijoollee umrii lub ani by the way har'a osoo gabbayee illee waraanuma hidhate akkuma hidhate sanitti ajaja Jawaariin irra rabse feedbackiin kennuufan jara sani. Maaliif lubbuu isaa kennee bosona tan jira hawaasa kanaaf jecha ummata kanaaf jecha deebisaan kennuuf. Narra hawaasa kanaa qabsaa'aa jira jedhee waan amanuuf ka hidhatee bosona jiru sun. Maybe kaayyoo waan dogoggoraa dalaguu mala. Ta lammata WBO fakkeessanii akkuma hawaasa keessa ijaaranii dubartii gudeedu san suuqii namaa saamu san TikTok gubbaa ijaaraniiti. Jawaariin arrabsa ummanni Jawaariin irraan hafu tanaan WBO dhoofna. Tanaan WBO kasaaraa keessa seensifna. Biyya alaatitti illee koreen wanni kunni warri waa mallaqa faayinaansii warri WBOdhaa fi horii qara guuraa ture sunillee xiqqoo walii bubu'insa wayiitu jiranii arganii tanaan sababanni ammallee asiif asii waliin dhoofneeti akka waraanni kun faca'u goona. Kanaaf ta'uu dandeenya. Ammoo osoo asirraa waa'ee Jawaariiti. Jawaar deebisaa tokko hin kennu. Kanaafillee yookaanii fi ani wanni natti mul'atu tanuma sadiini galatoom keeyaaroo akkaataan ati itti ilaaltellee akkuma ani itti kalee irraallee ani irra hin kaane waan akkana haasaan kana dubbiin dubbii laaftu. Irra hin kaane. Warra Ignore godhaa yoo dhiira dhiira ta'e sun dhiira yoo ta'e ilaan bakka kana jira ka ajaja labsu sun haa jedhume bakka inni jiru. Darreen akkanaa tun laali wanna kaameraa cufattee TikTokii keessaan fuulaan as ba'uu hin uggine Jawaariin ajjechaa irra labsitu waan akkanaa tanniin osoo asirraa iyyuu baanne bareedaadha. Galatoomi ijoolleen biraa haa dubbattu. Waan guddaa dubbadhu mi'a asitti atillee. Ara isin dubbadhaa. Ani waan dubbadhu hin qabu. Ati caffaruu bichaa dandeettaa? Ara miti dhugaa. Indee ni rifadhee bar nama tokko guddaa bira na fidde miti. Baay'ee si Si jaallanna. Obboleessi kee Nullee si jaallanna. gara kaffitaatitti ol si baasun laal. Amma Tap tap haa godhani qabaa tap tapii haa godhani jadhaa qabame. Eeshi Tap tapii haa godhani. Qabne. Haganan dubbiin hagattiin an arge tana warri waan dalagu hin qabnee fi ajandaa dhabde afaan namaa irraa waa buttee haasa'aa ooluu dandeetta. Jawaariin hin ajjeefnaan qabsoo Jawaar godhe ni saamnaan hadhaa kalee miti. Sun ilaalcha namoota ufii waa hojjechuu hin dandeenye ilaalcha warra amala tiisisaa qabaniiti kuni. Namni ufii isaatii waa dalaguu hin dandeenye waan ati dalayte saamaa oolu, seenaa kee saamaa oolu. Bar warra bar OMN nuu bari propozaala namni biraa qopheesse Jawaar hateetiin hojiitti hiike jedhu jira ba. Hayyee dhiira hatee hojiitti kee ittiin hojjatee ittiin mul'atee ittiin Oromoo sadarkaa meeqa qofa sochoose. Oromoo takkaa nama kiyyatu masaraa mootummaa naa seene hin jedhini nama afaan isii dubbatu osoo Oromoollee ta'uu baate sababa Jawaariitiin masaraa san seene. Yaa namni kana hunda gaas jechuudha. Mataa walii qabuu dadhabnee jedhee bar mataa walii bakka gara garaatiin ibsa gara. Eeyyate. Garuu luyti isaanii gara rakkoo akka deemtu godhan hunda isiitu. Wallaahi wanni uummata kanaa bar. Wanni Uummata waan ajaa'iba. hayyoota jedhan tana bar Baay'ee yeroo harroota baay'ee jedhee bar. bar nama siyaasni irraa bitamuu didetuyyuu Jawaar hin tuqa beeta Usmaan ol ka'ee. Nama wayittuu beekta waan jedhe beekta nama hayyuu. Nama dabeessa wayittuu ka'ee arrabsee nama kana. Arrabsinaan namichi deebisaa tokko illee hin kennineef. Abboo nama akkana siin jedhe osoo waan feete godhu. Inni qaruu ta'e seenaa kiyyatti dabalameeti akka maqaan isaa yaamamu barbaadaa. Gaara isin dubbadhaa. Seenaa kiyyatti dabalame. Eshi. Ebaluun arrabse jedhanii akka seenaan ana waliin isa dubbatuufi. Seenaa barbaadata jette. Saanuma malee tuni amma baay'ee natti mul'atu ani warri hedduu yaaddoftaniif illee. Baay'ee yaadda ofiin feesisu. Sadi. Solan Oh, yeah. akkam? Jirra akkam? Jirra haasaa turre. Ayyee.